Hayyee egaa abbaa gadaa fa'aa dhufanii simannee jirra. Amma abbaan gadaatii fi keessummoonni keenya har'a nagaan gara magaalaa Bargan biyya Noorwee qubatanii jiru. Gumiin waaqeffannaa addunyaa seminaara akkasumas kabajaa waggaa kurnaffaa hundeeffama gumii keenya akkasumas qorannaa waa'ee gadaati irratti hayyoota hedduu affeerree jirra. Achi keessaa abbaan gadaa har'a seenanii jiru. Keessummoonni kun Kaanaadaadhaa seenanii jiru. Gammachuu guddaa keessa jirra. Barnoota guddaatu kennamuu hedaa marii guddaa fi sagantaa fuulduratti akkamitti gadaa keenya deebifnee ijaarra kan jedhuu fi biyya alaatiif biyya keessatti akkaataa jiruun walitti finnee gadaa kana bal'ifna isa jedhu irratti hojjechuu yennaa. Kanaaf gammachuu qabnaa. Warri biyya jirtanis hedduu ulfaadhaa abbaa gadaa kabajaadhaan nu gaggeessuu keessaniif akkasumas magaalaa Barganii fi naannoo isaa warri jirtan baatanii simattanis ulfaadhaa. Oromoon gurra nu ergiftuu yeroo gabaabaa keessatti guyyoota 2-3 dhufu kuni xiyyeeffannaan magaalaa Bargan Noorwee ta'a jechuudha. Addunyaan gurra nutti qeeqsitee nu dhaggeeffatti. Nullee waan waggaa 10 cimmifanne kana isinitti gad hiiknaa. Facebook irraan, YouTube irraan nu hordofaa. Televezyiiniin qabnu hunduu as dhufaa. Hagasanii yeroo gabaabduudhaaf sagantaa gabaabduu tan akka dhaamsisin dhaqqabu abbaan gadaa nagaan as galuusaa ibsuu qofaaf qopheessine. Galatooma. Lama shaanqoo dhaleechisu farda abbaa gadaa gaarii hin areessisu. Baddu farda yoo duulli deebite hidhadhu mudhi yoo ormi keenite. Caaftuu lama shaanqoo dhaleechisu fardi gooticha gaarii hin areessisu. Gadi butaake seenaa seera galmeessisa kabaake. Ittiin sirbi gadaake gadi butaake argiisa kuma baake. Daaleef gachanni keeti guyyaa biiti iddoo garaasi yaaddu sannaqiiti. Ittiin koli gaaleeke yaabi daaleeke maqaa bali lammiike. Raabaaf durii duudha deemaa yaafoolle. Raabaaf durii duudha deemaa yaafoolle. Abbaa duulaatu gaggeessaa yaajoolle. Ada sike kota muda ya fole. Ada sike kota muda ya fole. Malkaf tulu dura denti ya jole. Malkaf tulu dura denti ya jole. Inga tugada dalina nara. Inna kuganda kulina nara. Inga nugada dalina nara. Inna kuganda kulina nara. Siyara nara luyara. Rabira hora buna ya fole. Rabira hora buna ya fole. Yo hamades wajinduna ya jole. Yo hamades wajinduna ya jole. Olef da bale tu ega tadanga. Olef da bale tu ega tadanga. Danga jam number onne kona diga. Danga jam number onne kona diga. Inga tugada dalina nara. Inna kuganda kulina nara. Inga tugada dalina nara. Inna kuganda kulina nara. Siyara nara luyara. Lama shaanqoo dhaleechisu farda abbaa gadaa gaarii hin areessisu. Baddu farda yoo duulli deebite hidhadhu mudhi yoo ormi keenite.
Caaftuu lama shaanqoodha leenjisu fardi gooticha gaarii hin argisu. Daanef gachanni keeti guyyaa biiti iddoo garaasi yaaddu sannaqiiti. Ittiin qolidaalee kee yaabinaalee kee maqaa walii lambii kee. Kunis kun ergaa galmeessee gadaako. Kunis kun ergaa galmeessee gadaako. Eenyuun na dhaabaa nan beekaa karaako. Eenyuun na dhaabaa nan beekaa karaako. Nabdatiini baraan gonfiteessa. Nabdatiini baraan gonfiteessa. Raadaatu beekaa sirnaa fi bulchiinsa. Raadaatu beekaa sirnaa fi bulchiinsa. Singatu gada yoo dameera naara. Hinnaku ganda yoo deebiina naara. Hingannu gada yoo dameera naara. Hinnaku ganda yoo deebiina naara. Siyaara na naara nu naara. Raabirraa hora buunaa yafoodhe. Raabirraa hora buunaa yafoodhe. Yoo hammatees wajjin duunaa yajoollee. Yoo hammatees wajjin duunaa yajoollee. Olleef dabbaaleetu eeggata daangaa. Olleef dabbaaleetu eeggata daangaa. Daangaan qabnaan baroonneen koona dhiiga. Daangaan qabnaan baroonneen koona dhiiga. Hingatu gada yoo dabeera naara. Hinnaku ganda. Abbaa gadaa dhufee har'a jalaa banaa. Odaa jalaa galma odaa jalaa. Abbaa gadaa dhufee har'a jalaa banaa. Odaa jalaa galma odaa jalaa. Abbaa bokkuu dhufee har'a duraa banaa. Odaa jalaa galma odaa jalaa. Abbaa bokkuu dhufee har'a jalaa banaa. Hayyuu guddaa dhufee har'a jalaa banaa. Hayyuu guddaa dhufee har'a jalaa banaa. Abbaa bokkuu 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 dhufee har'a jalaa banaa. Abbaa gadaa dhufee har'a jalaa banaa. Abbaa gadaa dhufee har'a jalaa banaa. Abbaa keenyaa dhufee har'a jalaa banaa. Abbaa keenyaa dhufee har'a jalaa banaa. Gosa keenyaa dhufee har'a jalaa banaa. Gosa keenyaa dhufee har'a jalaa banaa. Beekaa keenyaa dhufee har'a jalaa banaa. Beekaa keenyaa dhufee har'a jalaa banaa. Abbaa keenyaa dhufee har'a jalaa banaa. Abbaa keenyaa dhufee har'a jalaa banaa. Qaroo keenyaa dhufee har'a jalaa banaa. Qaroo keenyaa dhufee har'a jalaa banaa. waliigalteen waa ta'u waliigaleen waa ta'u manni kun mana nagaa haa ta'u mana waatii mana daarii haa ta'u mana jaalala haa ta'u waatiiwwan keessa burraantu haa ta'u dandaa'inti keessa burraantu haa ta'u egaa abbootiin gadaa dhufanii waan hunduu nu guute jedhanii burqaan mana kana buqqa'ee jaalala abbaa mana ijoollee isaanii ollaa biyya wajjin nagaa godhu haa ta'u wanti teenya seen jaala biyyaa seen nageenyaa seen jaalallaa seen waan hundaa argatanii to'an egeree immoo misgaana galchan isaan haa godhu ammarree kun waddayyoon yookaan immoo warri hojii nyaattanii hunda kun nagaa isaan haa godhu nu simattanii waaqni isin haa simatu jaalala isin haa kennu nama keenya akalaati tokko nafa keenya dhiiga keenya jettanii kun biyya fagoo sanii nu haaftanii har'a fuula fagan godhee tofii laddas dasitti nu
sibattanii waaqayyo ulataa keenya ni akaffala. Namni maa godhuu danda'u waaqayyo ulataa isin haa kaffala. Biyya isin deemtan biyya gaangee nabii haa ta'u, biyya nageenyaa haa ta'u, biyya nagaa isin haa ta'u, biyya jaalalaa isin haa ta'u, bitti dhaqan hunduu biyya ofiitti biyya sanitti argannee guddannee tariitu hundarraa dhaamtan isin haa ta'u. Ijoolleen teechan daandii keenya yaadeen isin haa caalu, ilmi isin haa caalu, ilmi ofii nama caale ilmi isin haa caalu, tanti isin haa caalu, gadaatti nu haa bulchu, gadanuu nu haa lagu, gadaan roobaa nagaa, itti sun haa gamne. Nauf kalcha. Hayye waaqa uumamaa sagaltama garbaa salgan booranaa torban baareentu nagaan bullee nagaan oolchi biyya nagaan nu godhi ammaa ta'an irraa qabi waan rooba haa kennu malkaan bishaan haa kennu isaan dheedhee guyyaannan haa kennu aannan sanaan daa'imaa ilmaa dubara qaroo nuuf haa kennu nuuf haa guddisu qaroo nuuf haa kennu kan nuu kenne nuuf haa guddisu oromoodha walii galtee haa kennu bal'ina qabnaa lafa qabnaa yaa waaqa ijaaramuu dadhabne waaqayyo oromoo haa ijaaru bootan ijaaru nuuf haa kennu hin danda'a waaqayyo fuula isaa nutti haa garagalfatu oromoon bakka jirutti of haa baru walii haa galu walii obsinee wal dandeenyee uummata wal faana jiraatu haa godhu deessuun haa oofkatu kan biyyaa bahe biyyatti haa galu kan hidhame haa hiikamu kan dhibame haa fayyu waaqayyo oromoodha walii galtee kenni garaa tokko nu godhi kan nu jaallachiisi faana nu jiraachisi nama nan beekaa kana beeka kana beekti guuti nam tokko waan karoorfanne kanallee milkii annaa tumsa machuudha walitti dhufee fuula ifaa walitti dhufee waan walitti dhufee kanallee xumuratee galma haa godhu biyya teenyallee nagaa haa godhu illee nagaa haa godhu biyya jiru maratti nagaa nu haa godhu illee teenya nu haa guddisu biyyaas nu haa bulchu akka wallaale waan itti haa godhu.